Dula ilmaani tuudha murruqii gaara guuguu yaa waraabessa guuguu isa lafeetu guuguu dhumne waan nutti nafne kabordoddee haadhaguu goonniif duuban deebine wasoo cabosoo dhiiguu. Guyyaa gaafa murtiidha aanaa itiif dhaamanii guyyaa ilmaa intalaa waafteen hanqanfatini guyyaa gaafa lammiidha dhaamsa koona eeggatini guyyaan cinnaa guddaadha waan hin hafuu nafini guyyaa gaafa bordoddee jiisaan wal beellamanii ittisaa roobaa bahee beellama eeggatanii mucee amadi nafne bakka takkaa falmanii waraana wal dagabree foon allaattii qubsanii. Ituu abbaa waraanaa leenca yaayyaalii siree tokkicha ilma murawwaa kan ituuf lola muree abbaa gadaa jalqabaa Oromoodhaafif muree kan naftanyaan sadeeffaa gaara meeqaatam koree. Ardiin lafa seenaadhaa ol kaatee maan iyyine carcaraan dura qabsoo maana jalaan dubbanne si keessatti bobbaafne gootota jiruun dhabne yaadachi afaan qabaatte maalumaaf nutti himne. Baabbo hangafa ituu waliin naa qabii baay'ee qotutuu ituu araaraan na dhaqqabii waa'ee abbaa waraanaa loltuu waliin naa qabii galaanii abbaan heeraa heertuu waliin naa qabii. Lameen beerree hidhabu kaalluu kiyya abbaa muudaa arroo jarjawaa maraa gaadullaa gaafa duulaa alga waan hundaaf ga'u kajiillee walloof duulee meettaa garasuu warree gaadullaa sabbuu warree warroo jeerii warree mooma jiyoomoo warree karaa yaamalaa ja'u. Yaa'ituu abbaa duulaaf gargar facaatee haadaayituu maan dubbanne taaffaar taatee haftee yaa gadaa maayyiituu kawalloo gargar taatee gadaa maayituu jechuudhaan har'a kanan baataatee. Boccee qubeen hambifne afaan Oromoo keessee boccee alaabaan hafne bilisummaa folgeessee qawwees buqqaaftee loltee kan Oromoo garsiiftee afaan reediyoon cabsu jechaan reediyoo keessee galatoomaan siin jedhaa aartiidhaan eegaleessee. Duula ilmaani tuudha murruqii gaara guuguu yaa waraabessa guuguu isa lafeetu guuguu dhumne waan nutti nafne kabordoddee haadhaguu goonniif duuban deebine wasoo cabosoo dhiiguu. Guyyaa gaafa murtiidha aanaa itiif dhaamanii guyyaa ilmaa intalaa waafteen hanqanfatini guyyaa gaafa lammiidha dhaamsa koona eeggatini guyyaan cinnaa guddaadha waan hin hafuu nafini guyyaa gaafa bordoddee jiisaan wal beellamanii ittisaa roobaa bahee beellama eeggatanii mucee amadi nafne bakka takkaa falmanii waraana wal dagabree foon allaattii qubsanii. Ituu abbaa waraanaa leenca yaayyaalii siree tokkicha ilma murawwaa kan ituuf lola muree abbaa gadaa jalqabaa
Oromoodhaafif muree kan nafxanyaan sadeeffaa gaara meeqaatam koree. Ardiim lafa seenaadhaa ol kaatee maan iyyine carcaraan dura qabsoo mana jalaan dubbanne si keessatti bobbaafne gootota jiruun dhabne yaadachi afaan qabaatte maalumaaf nutti himne. Baabbo hangafa ituu waliin naa qabii baay'ee qotutu ituu araaraan na dhaqqabii waa'ee abbaa waraanaa loltuu waliin naa qabii galaanii abbaan teeraa heertuu waliin naa qabii. Lameen beerree hidhabu kaalluu kiyya abbaa mudaa arroo jarjawaa maraa gaazulaa gaafa duulaa alga waan hundaaf ga'u kajiillee walloof duulee meettaa garasuu warree gaazulaa sabbuu warree warroo jeerii warree mooma jiyoomoo warree karaayyaa maalaa jiru. Yaa'ituu abbaa duulaaf gargar facaatee haadaayituu maan dubbanne taaffaar taatee haftee yaa gadaamaayiituu kawalloo gargar taatee gadaamaayituu jechuudhaan har'a kanan baataatee. Boccee qubeen hambifne afaan Oromoo keessee boccee alaabaan hafne bilisummaaf ol geessee qawwees buqqaaftee loltee kan Oromoo garsiiftee afaan reediyoon cabsu jechaan reediyoo keessee galatoomaan sin jedhaa aartiidhaan eedaleessee.